Fashal Kalawii, namni dureessi biyya Su'uudii tokko dhukkuba kaleen fashaluutiin qabame. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kalees ta'ee, tiruus ta'ee, onnees ta'ee, wahuma qaama keenya keessa kaaye. Hanga guyyaa duniyaa tanarraa si fudhatutti Rabbi fayyaa itti sii haa kennu. Kaleen waan Rabbii gootu hin qabdu. Onneen tee waan Rabbii gootu hin qabdu. Siif waa gooti malee. Fayyaa si bira kaaye Rabbi sirraa hin fudhatin hanga duniyaa tanarra jirtu. Jaarsi kun ni qabame, kalee teettu fashalee jedhanii. Yusaafiru bihi abnaa'uhu ilaa Misra. Biyya Misraa geessuuf deeman ilmaan. Maaliif? Liziraa'ati kilya, kalee san irraa jirjiiruuf, kalee biroo isaa godhuuf biyya Misraa geessuu deeman. Obboleessa keenya reefu ka obboleessa Sheekh Saalih keenya kaleen isaa dadhabdee telefoonaan dubbifnee turre, daqiiqaa amma jirrurraa fayyaa isa bira haati Rabbi isaa haa kennu. Misra geessuu deemanii, fattafaqa al-abnaa'u, ilmaan isaa waliif galan, ma'a ahli fataatin saghiiratin fi sinni, intala xiqqoo takka akka kalee jaarsa kanaa kennitu. Meeqa jaloo dhaggeeffadhu. Tokko kaleen dhukkubdee wal'aannachuu deema. Tokkorraa kalee fuudhanii wal'aanuu ni deeman. Miciyyoo takka warra sii wajji walii galan alaa mablaghin 100,000 riyaal su'uudi. Riyaala Su'uudii 100,000 warra miciyyoo sanii fi miciyyoo sanii kennanii kalee isiidha takka jaarsa kanaa dabarsu. Samana likiliyatiha. Wafi sabaah, guyyaa boruu, kaana aljamii'u fil mustashfaa, namuu gaarra guyyaa har'a kaleen jirjiiramtuuf fudhamtee jirjiiramtu jedhanii dhufanii, jaarsi dhukkubsate kun xalaba arrajulu qubayla alcamaliyya alliqaa'a bilfataati allatii qarrarat bay'a kiliyatiha. Mee oduma dawaa kana naan goon, miciyyoo kalee isii gurguruuf deemtu san naa yaamaa jee jaarsi. Mee qajeeloo dhaggeeffadhu. Mee miciyyoo san naa yaamaa. Isinis namuma. Inninuu kalee wal'aannatuu deema. Isiin hogga kalee isii baasuu deemtu yoo. Dubbii jabaadhaa beeka. Mee miciyyoo naa yaamaa jee. Yaamanii miciyyoon seente. Fi khafri wa hayaa, qaanfataa dhufte miciyyoon. Sodaataa zigaalaa. Nama dhibaa beeke. Dhugumaan nama saalfachiisallee beeke. Matallee gad si cabsaa beeke. Wayita kalee ifirraa baaftee kennuu deemtu. Fasa'alaha, ni gaafate jaarsi kun. Mallazii da'aaki ilaa an tabii'a kiliyatik li sheekhin kabiirin mithli. Yaa intala tiyya, maalumaa si dirqisiise? Atiin xiqqoon tun kalee tee firraa baaftee jaarsa dullacha kanaaf kalee tee gurguruuf wayta deemtu maalumaa si dhiibbaa sirra godhee, maalumaa si rakkise yaa intala tiyya je'een. Faqaalat alhaaja, yaa akhaa koo, haajaatu akkana na godhe, haajaan bakka nama hin dhaabne hin qabdu, haajaatu akkana nu godhe jette. Usratii faqiira, maatiin tiyya miskiina, wa ikhwatii fil jaami'a, obboleeyyan kiyya jaami'a qara'anii, yajibu alayya an af'ala shay'an li usaacidahum. Shuf yaa abaab akhi, obboleeyyan kiyya ka jaami'aa qarqaaru qara'u san gargaaruudhaaf waa godhu qaba. Waan biroo kanin godhu hin jiru, kalee takkii tana qaba, tana gurguree isaan qaraa'isuu deema. Mee ati dubbii kana agartee ummata Afrikaa kana qaama kennee nama qaraa'isuu deemu. Hoggaa jaarsaan akkana jette miciyyoon, ka'annahaa safa'atuhu eyqazatuhu min subaatiin, akka waan kabaltee jaarsa hirriiba keessaa kaafte, jaarsa uf dagate akka waan hirriibaa kaafte. Nasiya ma'ahu ihtiqaana addami alfaasidi fi jasadi, jaarsa dhiiga fokkataa qaama isaa keessa jiru, ilaalcha fokkataa du'aa qaama isaa keessa jiru ka inni irraanfate san akka waan kabaltee miciyyoon dammaysite. Tasaa'ala fi nafsihi, jaarsi uf gaafate. Ayu'qalu an yastaghniya insaanun saqa, mee aqluma namattuu ni taha namni tokko duroomuun an juz'in min jismihi, qaama Rabbi isaa kennerraa humna takka irraa duroomee, an qadrin min hayaatihi? Jiruusarraa li'ajli an ya'kula an ya'iisha nyaatee jiraatuudhaaf qaama Rabbi isaa kenne humna isaa takka firraa muree humna san irraa duroomee nyaatee jiraata. Kan nuti horii walii qabnee ka nyaannu fi ka dhiifnu walii wallaalla. Jaarsi akka waan jechi miciyyoo kun kabalee hirriiba daguu san keessaa kaase. Xalaba alal fawri abnaa'ahu ijoollee tiyya na yaamaa jedhe. Falammaa dakhaluu alayhi hogga dhufanii seenan. An yacuuduu bihi ila sucuudiyya biyyatti na deebisa. Faqad algaa fikrata ziraa'a kaleen isin naa jirjiirtan hin jiru balaa jirjiira biyya tiyya na deebisa. وأخبرهم أن مبلغ 100,000 kumni dhibbi kaleen naa bituu deemtan tun sadaqatun lilfataati biyyoota irra sadaqadhe. Sadaqa warra kanaa. Laa ya'khuzuu minhu riyaalan qarshii takka yoo irraa hambiftan ilmaan kiyyaa miti isin jedhe. Subhaanallah. Wa ba'da muqaawamatin min abnaa'ihi ijoolleen dura dhaabbatte. Maal taate abbaa? Maaluma taate? Waa takka hin taane. Wa ghadabin min ba'dihim min ba'd gariin dallanee achi fiigee akkanuma jaarsi kun guyyuu nu cinqa kuun asiin achi fiiga kuun asiin ol fiiga. Jaarsi waan jeerraa deebi'uu dide. Booda deebi'anii khalaas akka inni fedhe horiinis kasaati. Summa radakhuu oggolan liraghbati abiihim waan abbaan barbaade san dirqitti oggolanii 100,000 maatii sanii dabarsanii jaarsa galchan. Wa ba'da 'awdatihi ila su'uudiyyatti galee akkuma duritti baayilama isaa haakima dhaqe. Kal'aada lilghasiili kalee ni dhiqanii beeki guyyuu kalee dhiqatuu dhaqe. Wa fi fahsin dowri qorannaa dhiigaa gizee hunda gizee dhiiga isaa wanni isaa dhiquu deeman qoratan akka duriitti qoratan yaktashifu al-axibbaa doktorran maal argan bizuhuulin dhama'anii anna kiliyatahu caadat lil'amali kaleen jaarsaa dalagu deebite. Ee miskiina wallaahi. Amma sii galaa? Daawuu mardaakum bissadaqaa. Kaleen namtichaa hujii eegalte. Qudratu malikil muluuki ala shifaa. Dandeettii mootii mootowwanii ka Allaaha waan dhukkubsate fayyisuu danda'u. Laa tahtaaju ilaa mubaddi'i jiraahin. Ablee namticha nama baqaysutti hin haajamu. Shiggiree isatti hin haajamtu. Innahlu malik Allah alladhii yanzuru min culyaa mulkihi mootummaa isaa gubbarraa ka laalu fayashfii mariidan dhukkubsataa ka fayyisu wayuscidu makruuban nama yaanni itti jiru ka gammachiisu wayuciidu musaafiran nama imale nagaan biyyatti galchu wayubri'u jariihan nama mada'e fayyisu. Qissaa qabatamaa duniyaa tanarra lafa jiru kun gheybiidhaa miti. Dhuga nabi keenyan nuun je'e nama keessan ka dhukkubsate sadaqaan wal'aanaa je'e. 100,000 maatii rakkattee kalee gurgurtu sanii kennee kalee isaa Rabbi irraa bitate duuba. Basii galee kalee isaa Rabbi irraa bitate. Haadaa huwa shaafi. Yumriduka lita'uuda ilayhi. Wanni Rabbi si dhukkubsuuf akka gama isaa deebituuf, akka bayyanattuuf. Fa'idhaa cutta hogga gama Rabbii deebite rafa'a almarada dhukkuba sirraa fuudha Rabbiin. Idh annahu lam yu'id lilmaradi faa'ida. Eega ati gama Rabbii deebite dhukkubni sirra taa'uun hiikkaa hin qabu. Yumriduka litatawaada yoo ati hizaaba irra uf tuultee dachiin si ba'atuu dadhabde Rabbiin si dhukkubsa akka mataa gad si cabsuuf. Fa'idhaa tawaada'ta hogga ati Rabbiif gad jette wadhallalta hogga ati Rabbiif gad uf xiqqeessite rafa'a anka almarada dhukkuba san sirraa fuudha. Li'annahu lam yu'id lilmaradi faa'idatun eega ati oggolte dhukkubni sirra taa'uun hiikkaa hin qabu sirraa kaasa. Yumridika litash'ura bil aakhariin si dhukkubsa akka warra dhukkubsatu yaadattuuf. Akka nama yeroo hedduu dhukkuba keessa ture yaadattuuf si dhukkubsa. Akka fayyaan ta Rabbii taate akka beeytuuf si dhukkubsa. Fa'idaa sha'irta bihi hoggaa ati ummata si moggaa jiru rakkataa beeyte Rabbii rakkoo sirraa fuudha. Yumriduka liyaktabira sabrak hangam takka obsitaa si mokkoruuf si dhukkubsa. Waridaak hagam takka waan Rabbiin si fide jaalatta. Fa'idhaa sabarta waradiita, hoggaa ati jaalattee sabbarte, rafa'a almarada, dhukkuba sirraa fuudha. Li'annahu lam yu'id lilmaradi faa'ida. الشافي الذي لن تحتاج إذا أردت الدخول عليه إلى موعد مسبق. Rabbii fayyisaa hoggaa hulaa isaa seenuu feete baylama haakimaa qabatuu sin barbaachifne. Akkasii beeki. Baylama qabattee baylama sanirra dhufuu sin feesisu. Halkanii guyyaa saa'uma feetetti hulaa isaa dhufte si fayyisa Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Wa bixaaqatan tu'ahhiluka lilcilaaj, kaardii ittiin wal'aanaman ta qaaxaroo ka sirraa hin barbaanne. Wa an ta'tii qabla al-maw'idi bi rub'i saa'a, odoo baaylamni keenya hin geenye rubuu sa'aa takka dura dhuftee, daqiiqaa 10 dura dhuftee akka eeggattu ka sin barbaanne. Qul yaa Allah, akkana jee, yaa Allah. فإذا بأعذب مشتشفى إلهي تفتح أبوابها، hospitaala ittiin guddaadhaa ka Allaha, yaa Allah hoggaa ati jette hulaan isaa sii banamte. Baay'ilama tokko qabatuun malee, kaardii takka harkaa qabaatuun malee. Innahaa mustashfa rahma, mustashfaa rahmataa, hospitaala rahmataa. Wal qudra, ka dandeeytii Rabbii, wal luxfi, ka rahmata Rabbii keenyaa, wal shifaa'i, ka fayyaa. Hospitaala faatihaatiin isin ciibsaa kottaa jedhan. Sheeyyaqiin Haramaayaa, eenyu beeka? Sheeyyaqiin kottaa hospitaala faatihaatiin isin ciibsaa jeen, hospitaalul faatihaa jeeni bar, faatihumatti qaraa bar. Masii galee sahaban Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam imala wahii imalanii keessummummaa ganda tokko kadhatanii gandi bulchuu dide. Irraa xarafuma gandaa afatanii ciisan. Hoggaa halkan xiqqochi deeme, lafti gammoojjiidha. Damiinni gandaa qeejjabbuun ciniinte. Gammoo lafti lafa baadiyyaati. Qeejjabbuun damiina ciniinte. Namni as fiigee achi fiigee waan ganda kana keessaa nama wayii beekan jedhan hunda bira dhaqanii dadhaban. Aboo mee keessummaan galgala as bulte sun akhi namaa, namni waa beeku isaan keessa yoo jiraate hin beeynu, mee keessummaa san nuu dhaqaa jedhan. Fiiganii keessumma dhufa, yaa keessummaa Rabbii, amma keessummaa Rabbiiti beek, galgala bulchuu didanii beek. Akkasii beek, ilmi namaa akkanumaa beek, amma keessummaa Rabbiiti, yaa keessummaa Rabbii. Keessummaan ta Rabbiiti. Gooftaa keenya damiina gandaa ciniiname. Ol fiinee gad fiinee dhagaa hunda ol qabnee waan goonu wallaalle. Namumti dawaa godhu isin keessa jiraa, yaa keessummaa Rabbii maan jee? Miskiina akkanaa beek. Galgala bira dabartee itti deebi'uun si dhibaa, daftee nama bira hin dabriin adaraa. Itti deebi'uun si dhibaatu. Ishaaraa wayii hambifadhuu bira dabre, akka booda as deebi'uun sin dhibe. Ee jeen tokko anaan wal'aana jeen. Jabaa beeke, dhiira Rabbii jedhaniin kanaa beeke. Eeni jira namni nu keessa? Ana jeen. Hayyee, ammoo bilaashitti hin wallaanu jeen. Isin ganda badaadha. Galgala nu bulchaa isiniin jennee, keessummaan ta Rabbiitii bulaa namaan jaa namni. Manni ka Rabbiitii bulaa jaan, nu diddanii ala kana nu bulchitan, hanga kafaltii wayii nuu kafaltanuu isiniin wal'aanu jeen. Ni wal'aana ammoo akka gaariitti beeka jeen. Wama feete nu gaafadhu. Dabaree re'eedha alaa gaxii re'ee 30 ol sii kennina, wahuma feete fudhadhu, abbuma gadaa nu wal'aani jedha. Jala dhufee bar way marfee takka qaba, way waan takka gurratti takaayatan tattiin dhaggeeffatan qaba, way waan tokko maraan mara, way dhiiga fuudha. Dhufeetuma bismillaahi rahmaan irrahiim jedheetuma faatihaa qaree jedhe. Akka waan sakaallaa irraa hiikanitti jaarsi fayyaa isaa deebi'e. Bara dawaan keenya bar xiqqoo xiqqoo nama fayyisaa mee? Bar xiqqoo xiqqoon deemtee tirattee, uleen tirattee, ulaa duratti kursii gabbaatee, boru xiqqoo tirattee akkasii jiru deebitaa beeku. Daqiiquma sanitti akka nama sakaallii wahii irraa hiikanitti jaarsi lafumaa ka'ee fiige. Re'ee 30 qotaa jecha fuudhee beek. Ganda bakiila re'ee 30 oofanii dhufanii bari, yaa ergamaa Rabbi, amma dubbiin dhibde, aboo re'ee tana akkam goona? Yaa obboleessoo, illihii seennee gandi qotaa nu godhee re'ee gandarraa fuudhee, re'ee tana akkam goona? Shakkan da'uma isaanii karaa dawaa godhanii fudhatuu karaa bar shakkanii baram. Firraa Nabi bira dhufanii, yaa ergamaa Rabbi, waan akkanaa nu mudate jedhaniin. Yaa abbaa, ati faatihaan tun dawa jechuu eenyuma si hime jedhaniin. Eenyuma si hime? Nama hedduutu waa fuudhe, ka karaa sirriitiin fuudhe akka keessanii hin jiru jedharra. Hiradhaa nullee qooda nuun gayaa jeedii bar. Amma sii galee miskiina wallah. Faatihaa sheekh faatihaa. Kalas. Akkasii beek. Rabbummaatu hujii teenya soogidda raafuu keessa badde godhe malee Shee Saaleh faan, Shee Abdii faan Naayiroobii qaraatumaan qub tokkotti hin dhabne magaalaa Naayiroobii. Ruqyaan. Shee Saaleh akkasii mi? Ee bara akkasii beek. 10,000 illee taatu waa fuudhuu ooltan gaa shilingii keeniyallee. Miskiina. Amma sii galee. Eenyu ka dawaa godhee dawaa saniin hangasi fayyise? Innahu Allah subhaanahu wa ta'ala. Yaa Allah ji mustashfaa faayidaa jechuun sun sani. Yaquulu sadiiqii jee abbaa kitaaba kee saahiba kiyya tokko naan jee. Innahu sami'a sawta tahashshumi cidaami dhaalika xifli tahta ixaarati sayyaaratihi. Odoo makiinaa oofu mucaa xiqqaa tokko dhawee gurra kiyyaan lafee mucaa takka cacacee jettu gurra kiyyaan dhagee jedhe gommaa jalatti daa'ima. Wahamala xifla mucaa xiqqaa lafaa fuudheetti lubbuun ka keessatti hafte mana haakimatti hin fiige. Wa qalbuhu yarjifu ni rifate namni illee walii lamaa daa'ima kana dhawe. Rifate qalbiin isaa akkana dhawe. Jaa abu xifli wa jadduhu abbaan mucaatii fi akaakon dhufanii Kaana sadiiqii faaqida sawaab saahibni kiyya ka mucaa dhawe aqliin xiqqo malee irraa deemuu kaate jedhe. Namni garii walirra rifataa beeka namni. Rifatee aqlii irraa deemuu kaate. Lam yadri bikhuldihi annahu sayaqxu xiflan fi hayaati takka daa'imaan na harkatti du'a jedhee itti hin yaadne. Rifate. Kaana sawtu al-cidaami al-mutakassira yataraddadu fi uzunayhi. Lafeen mucaa takka cacajjette sun mataa isaa keessaa akka cacajjetti ammallee. Akka nama maraatuu ta'e namtichi. Aqbala ilayhi jaddu xifli akaakoo mucaa irra wayyaa ta'e abbaa. Aboo qabbanaawi baabaa kiyya. Yaa aboo qabbanaawi waan rabbi qaddare. Amma sii galee anna maa yaktubuhu Allaahu sayakuun wanni Rabbiin qaddare ni taate wa sayardawna waan Rabbiin nutti qaddare nutilleen qeeballe hin rifatin hin wareerin kamtu irra wayyaa ta'e akaakoo mucaatu namticha dhawe irra wayyaa ta'e. Sallaa bihim dhaalika aljaddu akaakoon sun salaata salaatanii salaata ishaa'iidha fi masjidil mustashfaa masgida mana haakimaa keessa jirutti وقرأ وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قرأ أخاخون بكى صديقي بحرقة صاحبني خيا خمجاد أو يخب بوي بعد الصلاة خرج الأطباء صلاة بودا دكتور رنگ بياني وأخبروا الأب والجدة أخاخو في أبته من أن الأمل في حياة الطفل دئيل fayyaan mucaa kanaa kajeellan fayyaa tanarraa kajeellu parsantii waa xiqqoo jedhaniin. Fahuwa yucaanii min tahashumin fadhiicin fil jumjuma lafee sammuutu hizaaba irra hurraawe jedhaniin. Su'iqa sadiiqi saamini kiyya ni gaggabe jedhe ammas. Aada khaa'ira alquwa humna dhabee gara manaa deebi'e. Ghaaba anil amali asbuu'an torbaan tokko hujii dhaabe. Faqad kaana fi sadmatin musila akkan musiibaan itti buute. Kan nama dhawe kanaa beeku. Lam yakun hunaaka dawaa'un dawaan tokkolleen hin jiru lidhaalika xifli alba'iis mucaa cinqamaa san a'zamu min iimaani jaddihi wa da'waati ummihi wanni mucaan sun kajeelu hin jirtu du'aa'ii akaakotii fi iimaana akaakotii fi du'aa'ii haadhaatii fi wa yaqiini abiihi yaqiina abbaa mucaadhaa ka inni rabbii isarraa qabu malee wanni takka hin jirtu wa ta'alluqi aljamiici billaah Maatiin mucaati fi ka dhawelleen gama Rabbii harka ol qabuu malee wanni takka hin jirtu. Ba'da aqalla min asbuu'in torbaan tokko booda zurtu binafsii dhaalika xifla aljamiil mucaa bareedaa san ziyaare jedhe. Fa'idaa bihi yadhaku wa yal'ab mucumti hamilee waan akka abdiin qabu jedhan san kunoo koflee taphata. Ijoolleen akkasuma ijoolleen cubbuun qabdu beeka. Dhukkubdullee ni ciifti, wayyooytullee ni kofalti. Wayaquumu dhaabbatee wayatahaddasu haasawa. Sadaqa Allah. Rabbiin dhugaa baana. Wa akhtaa al axibbaa, doktoorran ni dogoggoran. Sadaqa jaabirul cidaamil munkasira, ka lafee cabxe qoybu dhugaa dubbata. Maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Jala sararii kana harriiqi akka gaariitti. Maa yaftahillaahu min rahmatin, maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa. Rahmata Rabbi sii kenne namni sirraa qabu hin jiru. Fayyaan rahmata Rabbii keenyaa guddaadha. Mucaa hamilee irra abdii irraa kutatan san fayyaan isaa parsantii waa xiqqoo kajeelamti doktoorri jee, torbaan tokko booda mucaan ni kofla. Fayyaan isi deebite. Man alladhii yaqdiru alaa an yal'ama tilka al'idhaama almutanaafira? Eenyu lafee harcaate san ka walit deebise? Wa yu'iidu albasmata ilaa dhaalika athaghra? Eenyutu qaawa argame san, fuula dukkanaawe san seeqinsa itti deebise? Wayanfukhu ruuha min jadiidin, ka haarawatti ruuhii itti afuufe. Fi jasadin infatahat lahu abwaabul maqbara, qaama duruu hulaan qabriidhaa banamteef san eenyu ka fayyaatti deebise? Allah subhaanahu wa ta'aala. Wani nuti raaynu gizee garii dhugaan taatu. Wani nuti yaannullee yeroo garii dhugaan taatu. Yeroo garii qunnamullee numa malaa, irra hedduu dhugaame. Rabbii keenya subhaanahu wa ta'aala. هذا هو أبو الأنبياء إبراهيم عليه السلام الذي جاء ربه بقلب سليم. نبي إبراهيم خربي ساقنا قلبي بريدون، سليم من أي ذرة شرك، شركي تكا قلبي خيسان قبل قد تعتري قلبا ضعيفا، قلبي لافتو خمدت شركي، قلبي لافتو مدت، قلبي وان سنرى قل قل ربي كنا يقولها. فيفهم المؤمن الدرس.